ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው መጥፎ ነገር አድርጋ እንኳን ተናግራ አታውቅም። Support ማድረግ፣ appreciate ማድረግ ሲጠበቅብን ገና ለገና ፎቶ አንስቶ እያሳደዱ ሰው ላይ ሙድ መያዝ እውቀት አይደለም። So ጭንቅላታችሁን አሳድጉ። ብንችል ጥሩ ነገር እናውራ። Negative ነገር ከሆነ የምንረጨው አፋችንን ዘግተን ብንቀመጥ የተሻለ ይመስለኛል። እና ትልቅ ብልግና ነው፣ ከኛ ማህበረሰብ አይጠበቅም። ከሌሎቹ ሌሎቹ እንኳን ቢያደርጉት እረፉ ልንል ነበር የሚገባው። እና በጣም wanta wanta hin taane gootanii. Ganni koo, baay'ee si jaallanna, baay'ee baay'ee si jaallanna. Ani bakka kootti baay'ee si kabaja. Kana dhageessee akka duubatti hin deebine hojii keetti itti fufii, saba kee support godhi. Nuti si wajjin dhaabbannaa. Rabbi si haa gargaaru. Dhugaa baay'ee si jaalladhaan, naa jiraadhu. Galatooma, waa tokko dubbadheetiin ba'aa xiqqoo yeroo na wantidha. Inni dubbataa Obsi Jaafar. Duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullah. Warri amantaa biraatis shama harka fuune, baga jiraattanii. Ammallee jiraadha. Haasawaa waan hunda waan silaa dubbatamuu qabu maakiin reefu dubbattee fixxee yoogaa wantumaaf taate malee wanni dubbatan hin hafne. Ganni ati intala Oromooti. Nama Oromoof dhalate, nama Oromoof dhaabbate, kaleessaas irraas hojiileen kee hundinuu boonsa ture. An dhugaa dubbachuu fi atillee na beekuu baatte hedduun si dinqisiifadha. Maaliif ati janu duraatiis namaaniif asirratti Oromoo tana takka amantaan, gandaan, kutaan, gosummaan takka nama laale osoo hin ta'in, nama Oromoo koo yerooniif dubbatu hunda galgalaa ganama arboo shirinsaa Oromoo koo, Oromoo koo jechuudhaan, wallaahi lasiim, onni irraa nama dubbatu irraa tokkooti. Nama silaa kabajaan maleef, nama silaa olaantummaa kennuufi malee malee nama irra xiqqeessuun malee ni miti. Garuu kan na gaddisiisu nuti dhiironni Oromoo baay'inaan beektaa silaa keessattuu ijoollummaan teenya ta biyya Arabaa, nuti warri biyya Arabaa jirru kun ajanda feenaasi dubartii xiqqeessuu, dubartii cabsuu, dubartii balleessuu kun hojuma teenya sii galee, yoo viidiyoon waraabame gabbaasuu irra duuluun kun amaluma keenya jechuudha. Kanaaf mangistii too, wanni takka illee wanni si dhagaamaatis hin jirtu. Ati garuu gubbaan gurraachomtee keessi kee adii, abbaa fedhe caala keessi kee. Takkaa nama takkaa jechuudha ilma namaa tokko ija ijaan illee nama laalee hin beekne irraa tokkooti. Arraas kaleessa Oromoon si jaalata, si waliin jira, si waliin fuula duratti hiriiraa jechuudha. Kanaaf wanni ati sodaattee yookaan wanna taatee Oromoo social media tanaaf boochee yookaan wanna taatu takka illee hin jirtu. Yoo ati irra isaaniif booche bara halkanii guyyaa sirra duulanii. Amma maakii tana torbee kana keessa hanga fedhan takka arrabsu jiran. Haadha si abbaa si nam takka osoo irraa nambisin takka gad deebitee imimmaan buusuu miti wanti takka hin kennineef jechuudha. Akkasi jabaachuu sirra jiraachuu qaba. Imimmaan namaa buusuun gonkumayyuu hin ta'u jechuudha. Keessaafuu hoolayyii warra miidiyaa tanaaf. Warri miidiyaa kun si jammar bineensa sii galee uummata ajan miira keessa hin galin, miira keessaa bahi. Nuti si jaalanna, namni si hin jaalanne tokkollee nu hin jiru. Kanuma sin jechuu barbaada. Hedduu takka galatoome, ammallee tarkaanfiin kee fuula dura tarkaanfachuu qabda. Kanuma sin jechuu barbaada. Galatooma. Ganni bakka sitti dhaga'amini, hedduu si jaaladha, hedduu si kabaja, bareedduu tiyya. Fuuldurri kee ifaa ta'u, wanti inni immoo dhumarra siimu yoomillee ta'u imimmaan hin bu'in. Osoo wanti feete, osoo dhukkubsatte, osoo rakkoon feete jiraatte illee imimmaan kee nama hin garsiisin. Namni hundi namaan gammadu waan ta'eef, namni hundinuu namaaf hin rifatu. Hundi jaa malee keessi isaa waan biraati. Jabaadhu, ishii si waliin jirra. Galatoomii, haadha galatoomii. Maaratoon. Ummata mataraan kiyya, salaama hundi keessanuu, assalaamu alaikum. Si Sile. gorsee fi gorsuma gorsuma namaa kana fudhadhu. Ati namaallee gadi hin jedhini. Uummanni yoo jala gad jedhanii jedhanii nama itti fincaa'u. Bocotuun waan argattu jedhani. Ganni jechuun wallaahi dhugaa rabbi dubbachuu jettii dhiyoo tana obboleettitti na biratti duute jettee jennaan gastii isii keessarraa ishee umtaa lakkoofsa naa ergette. Nama sagalee namaa ta'u namni kenna waliin kaawwatu, Oromoon keenya irratti duulu malee dhugaa dubbachuufi. Ganni keenya, rabbiin urmii si haa dheeressu, homaa miti, rabbiin si haa dheeressu urmii kan kee. Maaliif hin beektaa? Namni waan sitti hinaafuuf kan maaliif darajaa kana geette isirra duulan malee gurraachin hundi keenya jedhu as baane, hundi keenya gurraacha dhugaa dubbachuuf. Maashaallah, garuuyyuu namni keenya jechuun dhugaa rabbi adda kaleet akkatti garaan nu gubate, akkatti amboo osoo argite, dhugaa rabbi nama keenya jechuun Oromoo ta'anii Oromoo irratti duuluun. Rabbiin urmii si haa dheeressu, nonnaseessuu keetillee galatoomi, jajjabaadhu, dalagaa keetitti illee deebi'ii si hordofnaa siin jedha inshaallah. Keessa si dubbisa dhugaa Rabbi, inshaallah, yoo Rabbi jedhe. Ishii obboleettii teenya hin yaadin, ishii siif jira. Qimamii mana madaa miti, amshir. Ishii warroota jangalla jangallaa kana laalin, ishii siif jira. Galatoome. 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 Itti fufi. Salaamu alaikum, na dhageettanii? Ganni akkam? Haa, dubbadhu, waan dubbatta. Dubbadhu, kee ati as kee turte fakkaata, dubbadhate si eegaa. Dubbadha, warri dubbadhu. Ani wannan dubbadhu tokko homtuu hin jiru. Gaafa barri darbe dubbadha. Wanti naan jedhu keessaa, ganni, namni waan hunda dubbateera, wanti na anitti dabalu hin jiru. Wanti mootuu hubachuu qabdu, gadda kee namatti hin agarsiisin. Kana sirriitti qabadhu. Eessayyuu taanaan asirra baasee social media irratti baatee hin boo'in. Yeroo mara abbaan barbaade waan barbaade sinaa jedhu, gadda kan kee garama keessa fixadhu, manumatti fixadhu. Asirratti gammachuu keetiin gabba'i. Namni sitti hinaafuun ati isaan caaltee argamu irraa kan ka'e malee namni lafaa keessatti hinaafu, kana beeki. Namni sitti Ganni jechuun wallahi dhugaa dubbachuu mucattii dhiyoo tana obboleettii ana bira Turanatti fakkaatee natti dubbata. Mute godhame tokko. Neetwoorkiin si qaqqabaa jira, warri jala jirtan tap tap godhaa, neetwoorkiin qabaa jira. Ganni, kanaaf wanti murte jedhameera, gorsi hundi kun si jedhameera. Jabaadhu, itti fufii, waan hundaa kaayyoo kee hundi itti fufii. Nusi wajjin jirra, karaa kamiinuu gargaarsas taati, yaadanas taati. Ati sagalee kan kee gadi hin qabini, yeroo maraayyuu namaaf dhaabbadhu. Gaarummaa kan kee itti fufii, tola ooltummaa kee itti fufii, kaayyoo kan kee itti fufii. Eenyuun duubatti sin deebisu, bakka tokko ni geessa. Kanaafuu jabaadhu, okay? Bakka tokko ni geessa, kanaafuu. Amma taraan kiyya se'e dhiiroo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, warri musliimaa, warri amantaa biraa hordoftan, ashama harka fuune. Ganni, abshir, ani waan biraa siin hin jedhu. Oromoon silaafuu faranjii taateerti. Garuu nu warri Oromoo kun nu gurraachattuuf beeyna. Oromoon egaa faranjii taate jechiin argite sagaleen biraa akka nun jenne. Eega bifaan wal qooduu eegalle, kana caalaa wanni wallaalummaan irraa akiraa bifaan namni nama qoodudha. Wallaalummaan irraa akiraa. Oromos black, we are a gold, we are a diamond. Nuti gurraachattu beeyna malee adii takkaa taanee hin beeynu. Namni bifaan adii ta'uu osoo hin taane yaadaan adii ta'uudha. An dhugaa isiniin jedha. Ganni namaan akkaan jaaladhu, namaan akkaan kabaju keessaa takka. Kasi jaaladheef bifa keetiifi miti. Waan ati saba kee bira dhaabbattuuf. Oromoon waan ani irraa barbaadu keessaa tokko yeroo baay'ee nama dhugaa dubbatu hin beektu. Nama isii dhaabbatu hin beektu. Nama arrabsitu hin beektu. Nama itti duultu hin beektu. Oromoo irraa yeroo baay'ee an kanuman itti aara, dhugaa isiniin jedha. Nama keessan nama bira dhaabbattan hin beektan, nama support gootan hin beektan, nama arrabsitan diina keessan hin beektanii jechuudha. Miicayyoon tun takkuma waan badaa isiin dalagdu argitanii beektu miidiyaa kanarratti? Yoo saba isiitii boote malee, yoo Oromoo baate malee, boote malee, namnummaan micayyoo tana, namnummaan dhuunfaa miti, saba yookaan ganda namaa miti. Namnummaan micayyoon tun akka dhuunfaatti as qayyamtee jiraate. Dhugaa siin jedha, an argee hin beeku. Inni kasi jaaladhe hojii isiitiif akka feete haa taatu, ka bifa namaa qabdu dhiisi, yookaan bineensallee taate yaada isiittu na bita waan ta'eef hin jaaladhaanii jechuudha. Kanaaf warri duula itti bantan, please dhaaba. Nama itti duuluu barbaaddanii duula, nama akkanaatii miti, nama sabaan waa godhu miti namni itti duulamu. Namni duula itti banan nama akka isii kanaa miti. Miskiina Rabbi, na dhiisaa jettee jirti. Na dhiisaa jettee jirti. Homaa takka isin yoo isinii waa goote malee homaa isin hin goone jechuudha. An ammoo waan isin himu, ganni, yoo nama wayii yookaa as qayyamtee raatte, waa irraa fudhattee raatte, nutti misirraa kafalla, yoo namni gatii namaa sirraa qabaatee jechuudha. Achiin gara kaan akkanumaan gadi baatanii waan namni isii jaalatuuf jecha yoo ka duula itti bantan taate, isin diina. Isin diina. Nu Oromoo gurraatti hin beekna malee adiillee taatee hin beeknu jechuudha. Yoo adii taatan nurraa deema. Nu gurraatti. Oromoon gurraatti. Adii hin feenu. Yaada gurra jechuun bifaan adii ta'a, adiin ta'inaa, yaadaan adii ta'a. Wanni isin dubbattan saba keessanii bu'aa buusuu danda'uu qabaata. Wanni isin buufte dubbattan lafa irratti dalaguu danda'uu qabaata. baata. Achiin gara kaan gadi baatanii akkanumaan yookaan bifa akkana ta'e jettanii nama jibbitan taate, I'm sorry, kun wallaalummaa dhugaa isiniin jedha. Doofummaadha. Doofummaa keessaa ba'a. Doofum warabbal dhugaa isiniin jedha. An lubbuu kennaaf micayyoo tana. Lubbuuf hin kennaaf. Maaliif jennaan waan isiin saba isiiti. Ummata keessaa baateef sagalee taate. Hin bootti asirra yeroo hunda. Ijoollee mana maadamiiti. Rakkoo Oromoo kamiifuu isin duuba deebitee hin beektu. Inde maal jarana namatti duultan wallaaltanii, ka gandaan isin arrabsu, ka kutaan isin qoodu arrabsuu itti duuluu wallaaltanii, micayyoo cadhiftee nagaan jireenya ofii jiraataa yeroo carraa argattetti yeroo kamuu rakkoo Oromoo waliin dhaabattu maa duula itti bantan? Please calm down. Irraa qabbanaaya, waa beekaa. Namni bifaan nama qoodu, namni bifaan nama qoodu wallaalaadha. Wallaalummaa. Nama yoo jibbitan bifa isaa osoo hin taane yaada isaa jibbaa. Bakka dhumate yaada isaa jibbaa. Yaadni nama sanii isin hin ta'u taanaan jibbaatti duula. Namoota isin arrabsan, gandaan amantiin isin qoodanitti duula. Baay'ee babbadaan TikTokii kanarra, social media kanarra badaan, social media kanarra badaanidha. An kanuman isiniin jechuu barbaada. Abbaan biraa itti aanaa dubbadhaa, an fixee jira. Ganni, we are with you. Nuti si bira jirra, yeroo kamiyyuu si baa si faana dhaabbanna. Diinni kee diina kee osoo hin taane diina Oromooti. Ati sagalee Oromooti. Ati fakkeenya Oromootaati. Oromoota warra waan gaarii dalaguuti. Jabaadhu, si wajjin jirraa siin jechuu barbaada. Warra biraa dubbadha. Galatoomi, dhugaa dhugaa kee jette obboleessa. Dhugaa uummanni keenya osoo galata intala kanaa beekanii afaan tokko ishee irra hin dubbatan ture. Garuu namni keenya har'aa galata namaan beeku barbeetta. Namni keenya har'a akka harree yaada, akka namaa hiise. Dhugaa rabbiin intalli kuni kutaan nama hin qoontu, gandaan nama hin qoontu. Dhugaa kee jette obboleessa. Dhugaa uummanni keenya osoo galata intala kanaa beekanii afaan tokko ishee irra hin dubbatan ture. Garuu namni keenya har'aa galata namaan beeku barbeetta. Namni keenya har'a akka harree yaada, akka namaa hiise. Dhugaa rabbiin intalli kuni kutaan nama hin qoontu, gandaan nama hin qoontu. Ishee osoo namni hubate afaan tokko irraan dubbatan jechuudha. Dhugaa baay'ee nama natti dhaga'ame, bakka baay'ee tokko natti dhaga'ame. Lakki na dhiisanan jiraadha ammaa kooti jette. Namni haadha isaa yaadatee illee intala kana dhiisuu hin danda'u maali? Gizee meeqa duulli namarraa banama. Garuu galata namaa namni haa nyaatu malee rabbiin immoo hin nyaatu. Oolmaa isheen namaaf oolte osoo beekanii namni isheerra har'a as bahee akkas ta'e akkana ta'e hin dubbatu. Ani waan inni ishee gorsu, amma namni tokko yoo bakka ati geecha gahuu dadhabe kan ishee dhufee mormu yookaan kan ishee dhufee isheerraa dubbatu jechuudha. Inaaffaadha. Inaaffan immoo homaa nama hin godhu. Isheen immoo eenyumaayyuu hin caalti. Har'allee borullee akka isaanii miti bakka. Keessi ishee qulqulluudha. Bifa ishee maa ilaala? Bifti ishiitu eenyu gadi? Amma hundi keenya bar gurraacha. Mee eenyu gadi mucaan kun? Mee eenyu gadi fokkuudha? Amma gurraachi fokkuudha. Kinoo anilleen gurraacha. Hundi keenya gurraacha. Mee hundi isaanii isheerra dubbataa oolan kuni isheerra gadi, isaan gadi jirti isheen mee? Ati gannii koo, waan si himu waa baay'ee dubbachuun barbaadu, tuffadhu dhiisi, bakka tuffa'uuti bira darbe. Abbaan barbaade waan fedhe haa jedhu, nuyi si wajjin jirra, dhugaa rabbiiti nuyi si wajjin jirra jechuudha. Namni Oromoo qulqulluu ta'e immoo, namni maalummaa kee beeku immoo sin arrabsu. Kan si arrabsu nama likikkisi jechuudha. Nama maalati maalummaa kee hin beekne. Namni garuu olmaa kee beeketi silaa si silaa iddoo guddaa tokko si malaayyuu silaa. As suura kee baatanii achi as deemu otoo hin taane. Garuu namni keenya harreedha. Galata hin qaban. Olmaa namaan beekan, olmaa namaan nyaatu. Kanaaf ati tuffadhuu bira darbi. Qoraa qomboo gandaa wajjin ilaaltee mataan keessi dhukkubi, waan barbaade namni sirraa haasa'u hoo kara kaanis ta'e si wajjin jirra jechuudha nuyi. Ijoolleen bakka ani fakkeenyaaf oo silkii fanarraa kaase waa baay'ee wajjiniin haasofna, waa tokko abdii hin kutatin, ishii jabaadhu, jabaadhu jechuudha. Dhugaa rabbi jabaadhu, tuffadhu dhiisi, abbaan feete waan feete haa odeessitu, ati tuffadhu bira darbi. Ishee uummanni kenna warri ishee irra haasa'aa jirtanii, please xiqqoo takka itti yaada dubbadha. Waan isin hin jedhu itti yaada dubbadha. Lafaa kaatanii na waa'ee namaa haasa'u dura isin maalirra jirtan jira dura keessan beekame. Isin keessan beekame, keessanuu waa meeqa ta'a bara. Waa meeqatu kinoo cicciree ta'a. Waa'ee keessa san itti yaada namarraa gadi bu'a. Kanuman sin jechuu barbaada. Namni ishee raasaa jirtan kun gimmaasha nuusi ishee mucaa kanaa hin geessan bar hundi keessan duwwaa qoraa qomboo duwwaadha bar. Nuusi mucaa kanaa gochuu hin dandeessa. Saba kanallee of hin gargaartan maatii keessan illee hin gargaartan sammuu duwwaa baattanii mucaa kanarra duuban deeminaa. Irra gadi bu'aa jiraattu. Kanaaf kanuma dubbachuun barbaada fayyaa ta'e isin jaaladha dhugaa baay'ee waan jiru immoo wajjin haasofnaa keessanii anillee kan dubii bakka ati jirtu homaa rakkoon hin jiru saree koshii waan tokko hin gaddin asirra immoo dhuftee maal dubbaa isaanii fa'i boonsa maal isaan sodaa isaaniif immoo maaltu si gochisa bara Oromoo guutuun kun si wajjin jira likiskisii dabboo isaati. Imimmaan takka hin bo'in asirra teecha waan barbaadde taphadhu sirbii hojii kee akka duraan hojjettu hojii kee itti fufi nuyi Oromoon si jaalanna jechuudha yoomiyyuu baay'ee si jaalanna Oromoon. Nami si jibbu qoshaasha Ganni duwwaadha koo yoo jechuudha warra carraa waa'ee naa isheetu hin kennite beekne. sabboontu beeffatte. Lubbiyyee Eshi ani qaatan dubbadhu feemee Akka shamarran. dubbadheen waliin ba'a. waan xiqqoo dubbadha namitti na bira jira afaan tuutu dhiifama. Waan erga kaleeti wanta jedhe wayii isheen mana banannaa koorratti hojjedha jedhee yaade garuu dur dhiifama sin gaafachaa.